Ummu Khaalid jedhaniin. Namitti miciyyoo xiqqoo daa'ima kalee waa uwwisan san Ummu Khaalid jedhanii beeka. Abbaa Umeyrii jedhaniin. Amma sii galee Abbaa Umeyrii jedhan. Sahaaban Nabi Muhammad illeen sallallahu alaihi wasallam akkanuma turan. Yunaaduuna man wulida fil islaami min abi muslimin. Nama tokko ka abbaa muslima irraa dhalate. Yabna akhii jedhan. Sahaabonni hogga Nabi irraa dhaalan sallallahu alaihi wasallam. Ilma obboleessa kiyyaa jedhanii. Bare daa'imummaan ijoollummaan akkas jedhanii bara ijoolluma biyyaa tana ijoolluma gandaa bakkuma fedhanitti illee haatti dhufanii yabna akhii hogga namni isin jedhe ilma obboleessa kiyyaa hogga jedhan. Akhi fil islaam. Innamal mu'minuuna ikhwa. Al-muslimu akhul muslim. Obboleeyyanii beek. Obboleeyyummaa ootaa dhalootatii fi obboleeyyummaa diinii jiraa beek. Obboleeyyummaa dhalootatii fi obboleeyyummaa diintu jira. Irra caaltuun obboleeyyummaa obboleeyyummaa diinii beek. Akkas jedhan ulamaa'iin. Maaliif? Obboleeyyummaan duniyaa ta ootaa dhalootaa ta firummaa ta lammummaa bu'aan sii duniyaadha jedhan. Tun immoo bu'aan sii ilaa akhiraa deema jedhan. Obboleeyya alma obboleessa kiyyaa akkana jedhan. Gaaf tokko Sa'iid ibn Musayyab Baraa ibn Aazib isa kana faarsee ati nabi dhaqqabdee carraa rabbi sii kennee nabi wajji jiraattee akkana argattee jee. Qaala yabna akhii je'eenii bara. Yabna akhii innaka laa tadri maa ahdasnaa ba'dahu waan nuti nabi boodan finne hin beeytu. Nabuma keenya wal qunnamuu san qofa lakkooyta. Dubbii jabduun gadaan nuti isaan booda dabarsine yoo gadaa kheyrii taate isaanii wajji jiraachuun sun nu fayyada yoon kaan ammoo rabbumaa beeka jechuu isaati. Yabna akhii jedhanii yaaman ijoollee bifa kanaan yaaman. Maqaa siitiin yaaman. Wayuqaddiru lissigaari lacibahum. Tapha ijoolleen xixiqqoon taphattullee nabiin gatii itti godhan. Ijoolleen nama guddaa ta'uu hin dandeessu beek. Amma fedhellee ta'u. Qalbiin ruuhiin nama guddaatii fi ruuhiin ijoollee tokko ta'uu hin dandeessu. Ijoolleen ni taphatti. Tapha kanallee gatii itti godhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Ni laalanii fi beek gatii itti godhan. Maazaa taquulu mee maal jetta? Ayyuhal murabbi yaa nama daa'ima guddisu. Hiina ta'lamu anna al-Hussein bin Aliyyi Hussein bin Aliyyi kaa nabiin akaakoo taniif sallallahu alaihi wasallam isaa daa'ima ilmoo saree xiqqoo takka qaban. Ijoolleen gariin adurree jaalatti kan hookanaami gariin ilmoo re'ee jaalatti gariin lukkuu jaalatti wama qaban jaalatanii beeku. Hammeenyan qabu beeku. Gariin ilmoo saree naannessiti. Nama sii galee. Hasan gaafa ijoollee ilmoo saree xiqqoo takka qaba jedhan Hasaniin kun. Amma ilmi nabiin akaakoo ta'u sareen maal isaan biraa gooti balaan buufnuuti saree jaarsi ijoolleen teenya sareetu inaan balaan buutee bannuti. Akkasii sarumaa biratti garraan balaan buute. Kun hadiisa beekamaadhaa beek. Hadiisa sahiha bar wanti kun. Jibriil nabi bira dhufuuf dhufee ilmoon saree xiqqoon Hasan sun mana nabii seente yeroo namni seentee namni arge hin jiru. Jibriil baay'ilama qaba nabii wajji sallallahu alaihi wasallam. Baay'ilama irraa ture Jibriil. Akkamitti malaayikaan rabbii baay'ilama diidi jedhanii mufatan nabiin sallallahu alaihi wasallam. Ulee waan xiqqoo takka harkaa qabanii sanillee lafa darbanii kamitti akkana ta'e jedhanii bara. Hanganuma odoo akkana jedhanuu ilmoo saree takka siree biratti argan. Maaliif oo saree yoo seente waan beeknu lakki baasaa. Yoggaa saree ala baasan Jibriil assalaamu alaikum numa jeeban. Aboo Jibriil maaliif baay'ilama irraa turte? Nuti bar mana saree fi suuraan jirtu hin seennu jee. Amma hangas takka qabdii mi laakiin mucaan sun itti taphata. Mucaan sun itti taphata. Nabi alayhi salaatu wassalaam mucaa san ni beekaniif waan san. وأن أبا عمير أبان عمير بن أبي طلحة خن شمبرو وهيك أبا شمبرو اتتبت توهيك أبا. Abaa Umeyrin maa facala nughayru jedhaniini duraa duute shimbirroon sun. Abaa Umeyri maa facala nughayru jedhaniin. Shimbirroon tee sun garam kutte, maal taate jedhaniin. Tapha daa'imni waan qabu. Aishaan warri nabii keenyaan waan itti taphattu qabdi turte beek. Aishaan ijoollee turte. Osoo dhagaa daayituu fa'aa achuma rafti. Hedduu daa'ima waan nama kennanillee hedduu daa'ima. Waan ittiin taphattu qabdi, kanuma heerumte waan ittiin taphattu qabdi. Hawasii galee waan ittiin taphattu. Mee dubbii ajaa'ibaa dhaggeeffadhu. ماذا تقول? Mee maal jetta yaa abbaa guddaa, sheekh, khabiira, darasaa? Mee maal jetta ati? Akkamiin laalta? حين تعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي محمد صلى الله عليه وسلم، gaafa Aishaa fuudhan waan ittiin taphattu fudhattee wajji heerumte yoo siin jenne maal jetta, sheekaa fi khabiirri? Fudhattee meeshaa birootu qabdu Aishaani. Miskiina. Isii taphattu haati qabdeetuma fiddee hoodhaa warra keessan jettee ni bannabiin. Akkasii bar ni kaan duraan hidhamee beek. Anaa ijoollee dubraa wajji maal jedhaniini, sallalloo moo maal jedhan, waan akkana ijoolleen ammas numa jirti wanni bar ta dur qofaame, dur haada faa hidhanii akkas godhan yoo waa'uu mukuma kana baddaa keessa hidda dhedheeraa muranii akkas godhan. Amma immoo beekama, bakka ijoolleen taphaa namni gurguddaanis ittuma taphataa beek. Dhiirti guddoonis dhorkaan hin jiru, ni jirti beek, dubartiinis hin beeyne, ni beeytan, beekaa mataa lafa keessa isii kanarraa taphatu jirtu haatitti dhuftee achirraa fuute, isii tapha jirtu achirraa fuutee harka qabdeetuma anaa akkana harayyatu ta hargantu ta jettu hoodhaa warra keessan jettee nabitti ol na kennite. Dubra keessan turre caala moo Aishaa irra caala? Haquma rabbii. Aishaa irra caala moo dubra keenya kanaa irra caalaan jee? Akka shari'atti hin ba'a. Aishaa. Nabiitu irra caala moo dargaggeessa keenya ka ammaa kana? Haqa himaa, maaliif ustan? Nabii irra caala. Jarri sun akkatti wal fuudhe, akkasi beekaa. Dilli yaa'ii gootan kun isintu fi dhadhaare malee shari'aa islaamatii miti. Dilli fuudha keessatti caasaa 100 hiitanii namni caasaa kana cireetuma intala bira gahuu dadhabe. Ee miskiina wallaahi. Caasaa 100 caasuma kana hiitee fixxee intala bira dhufuun amata 35 sirraa fixe. Katabinaa siimaa kana. Siitu aadaa godhatee waliinis cinqee harfii hammanaa shari'aa keessaa humaan qabduu beeka. Sheeyni dalagus, khabiirri dalagus, sheeyni akkasitti heerumsiisus. Bilaachi isin cinqanii, rabbi rahmata isinii haa godhu. Amiin jaannu isin haadha. Ganaa sansalata meeqa hiikuu jirtan isin uwwi. Bilaashuma jarri sun akkas isin godhe malee wanni sun amantii wajjin waliin qabattu. Haa ta'u, akkuma caphanitti hokkolanii hokkolaa, rabbi rakkoo san keessaa isin haa baasu. Amiin jaa'usaadha. Cinqamtan annin beeka, hanga cinqamtan nin beeka. Amma sii galee dubbiin. Hoodhaa intala warra keessan hoodhaa jetteetuma ol kennitee kuttee bara haati. Warra sani ka duniyaa diin qaraasisaa ture, warra sani Aishaan ilaa irratti. Hammana wanni isirraa irratti hin jiru. Namni namummaadha malee hammam takka guyyaa cidha keetii dhiichifamee, hangam takka diggifamee, maaltu qalamee, maaltu marqamee, eenyu si gaafata? Haajaa irraan qabu rabbiin kana. Nillee marqinii yoo feete. Akkuma Aishaa kana godhi ilaa na laali mee amiin maal jeenaan jee, bultiin talarra bareeddu duniyaa tana gubbaa jirtu. لأنه fuudha nabii keenyaati. Tana dubbumaan nu fide, haasawa irraan qabnu. Aishaan waan taphattuun fudhattee heerumtee bara. Taphni ijoollee gizee garii waan ijoolleen ittiin taphattu, waan shari'aan haraam hin godhin, waan ittiin taphatan san hunda irratti haramsuun bareedaa miti. Bareedaa miti. Wanni suni waan aqiidaa islaamaa diin wajji wal faallessu hin tahin. Ma dhageessee? Akkana jedhaniin. تلعب nabi bira taphataa turte. Ijoollee dubraa faa gandaa yaamafii turan haa hojii taphattu jedhanii. Haa Aishaa tana hojii taphattu jedhanii ijoollee oollaa yaamaniif ture. Maal rakkoo qaba? Warra isaaniiti. Ijoollee yaamaniif. Akkas jedhaniin akkanatti tapha ijoolleen taphatu san keessatti hin caccabsan. ماذا تقول حين تعلم هذا كله haala amma haasoyne kanaa fi kana fakkaatulleen haala nabii keenyaati ja'anii yoo si himan mee maal si fakkaata? Aishaan farda waan akka artifishaal suuraa fardaa ta gofla qabdu kooluu qabdu kana qabaachaa turte. Maali kun Aishaa jennaan waan ani itti taphadhu fardaa jetteen. Duba fardi kooluu qabaayii jedhanii. Amma si galee fardi wayi kooluu qabaayii jedhanii. Waan ittiin taphattu qabdi mana kana keessa waan akka shangulliitii wayii waan akkasii hin taphatte. Dubri gaafa dur ijoollee ufiif tolchee waa itti uwwisee wama arge takka dubra godhee akkasii kaayanii beeki ijoollee dubraa dur. Amma immoo toltee magaalaa jirti sanuma bitatanii itti taphatan. Sigalee amma qajeellutti. Laa shakka anna haadhaa taqriirun minhu Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam ni raggaasisan lila'ibi sabiyyi tapha daa'imni taphatu wa haajatihi ila tasliya gara bashannanaa akka ijoolleen tun feetu waan beekaniif ni dhiisaniif duuba. Taphni ijoolleen amma taphattu kun aqlillee guddisa, ilaalcha ijoolleellee tolcha, ammallee ciminallee dabala. Taphni daangaan dabrin ijoolleen yoo irraa dhoorkan ijoolleen doobbaa taati. Waan duudaa wayii takka taati. Tapha keessatti akka daangaan dabarre eegaa hamma xiqqaa tokkos irraa harramsuun gaarii miti. Wanni sun yoo keessa caccabe dhukkuba ta'a. Taphatee irraa ba'uu qaba. Yoon kaan namtichuma guddaa kanaatu waan ijoollee kajeela booda gaafa guddateewu. Li'annahu gaafa san taphatee waan biran dabriniif maashaa Allah jaa'u yoo fedhe ofirraa baasu hin hacuucinaa iddoo duuba. Amma si galee waan ijoolleen ittiin taphatu ta shari'aa wajji waliin faallessine guutu dachii rabbii ammaa beeka waan hamtuu adda addaa jira suuraalee adda addaa kaartoona adda addaa kaartoona dubra xixiqqaa fi dhiiruma xixiqqoo tana akka nama wal kotaasisuu taasisanii yoo akka nama wal jaalatuu taasisanii ee miskiina wallahi. Ijoollee tanteetiin dhiyeessii waan akkasii. Kaartoona kana waan laafa seeteet. Kaartoona laafa jettee dhiifte kana waan laafaan seetin. Toomanjarii ee miskiina. Gowwaan ta'in hedduu gowwaan ta'in. Wanni kun waan ijoollee haala fokkataa barsiisurraa yoo. Akkatti waa hatan, akkatti waa shawwadan, akkatti dhokatan, akkatti dhawan. Kun bareedaa miti. Kana qofaa miti. Kana qofaa miti. Meeshaan fitinaa tun hogga as baate warri UNESCO jedhan maal jedhan aadaa amata 100 1000 dura jirtu ta hawaasa keessatti cimte ta itti bu'uu sodaan yoo bakkarraa sossoosuu dadhabne Yoggaa TVn kun dhufe aadaa san dhooyne jedhan. Oduma waa laalu, oduma TV keessan laalu, osuma diraamaa adda addaa laalu, osuma filmii adda addaa laalu, aadaan dur amata dhibbaa ta nuti dadhabne sun wal qixxaatte jedhu. Dubbiin laafaan seen. Inuu wanni TV jedhan gowwummaa galtee waan waan manguddoo taatee bara amma isiin. Miskiina. Eenyu mana taa'ee TV banee si eega. Tuni waan jaarsan taatee beeke amma. Amma dubbiin gad bu'ee beeke harkarra galee beeke. Asirra galee amma. Qabrii keessa yoo jiraattillee guyyaa san qofa jalaa baata. Mana sagarallee yoo jiraatte asumatti sitti iyyaa beeke harkumarra si jiran. Kun egaa si qofaa meeqa harkaa qabuu beeke. Tilifoona qabnu kana manguddoon. Aloo jechuma beeyti irraa waan biroo beeytu. Kanuma garaame. Xirrii deebisuu yoo waa dawwalatu. Ati immoo akkasii? Isin akkasii? Tilifoona baattan kana aloo qofaaf deemtanii niin jeessin maaliif ustan? Waa meeqa as keessa jira? Abbaa guddaan hin beeku, abbaa guddaa dhiisaa ofirraa. Kun hundi waan amala ijoollee xixiqqoo daa'ima mobaayila yoo abbaan itti kenne malee hin usne, abbaan balleessee yoo inni mana xiqqoo gad taa'e mucaan mobaayila fuudha. Bakka inni fedhu sanis banuuf qaba, ammas abbaan banee itti kennee ofirraa ussiisa. Siimeen jira bara. Wanni akkanaa tuni sammuu ijoollee ajjeefte. Tana jalan deemin abadan. Biyyoota kuffaara Yahuudaa ijoolleen isaanii akka filima laalle beeyta. Tolchanii miskiina kana as facaasanii harraa dhiichisuu kun. Kana kanaami raqa waraabessuma raqarraa dhiichisu. Miskiina kana dura darbanii wallaahi ijoolleen isaanii ijatti hin agartu. Tooraati irratti guddate, tooraati irratti. Akbar muuvii fil caalam warri godhu hoo isaani. Firii takka mana isaanii naannoo isaaniitti illee banan. Eenyuuf? Miskiinaaf ambassaa የጣለው ለጅብ ይሆናል። Darbe as gamana masii galee nuutu irraa dhiichise. Magaalallee nuutu baaseef, sila akka isaaniitiin magaalalleen argatan. Waan fokkattuu akkasii daa'imatti hin dhiyeessina. Yoo daa'ima kana kajeellaa wahii irraa qabaattan, yoo kajeellaa irraa hin qabnu dantaasaa jettan, isintu beeka. Ammoo tapha halaalillee irraan agabsina. Ijoolleen bakka tapha ijoolleen taphattullee haraam irratti hin godhina. Ufumaa geessa, bakka silaa namni itti bashannana jedhan bakka ufuma harka keessaniin geessa deebisa. Haraamillee irratti hin godhina, waan rabbiin haraam hin godhin. Ammasii galee, waan rabbiin haraam hin godhinillee haraam irratti hin godhina. Tapha rabbiin hin dhoorkinillee haraam irratti hin godhina. Ammoo waan rabbiin haraan godhin ilmaaniif haraan goon. Ijoolleen tapha dhoorguun rakkoo qabaa jedhan, tapha uumamaa kana dhoorkuun ijoollee. Imaamul Ghazaaliin akkana jedhe rahimahullah, hayyuu islaamaati, sheeka guddaa, nama kitaaba barreessu. Maal jee? Ijoolleedhaaf tapha xiqqaa tokko hayyamuun dirqama tahaa jee. Tapha guddaa maal jedhaniini hattaa humna isaanillee dadhabsiisu. Kammoo barnootarraa heewasu akkasii osoo hin ta'in, tapha xiqqaa tokko ijoollee hayyamuun hogga isaan barnootarraa dhufan yeroo boqannaa qabaatu qaban. Akkana ajaa'ibaa, sheeyni kun zamana dheeraa duraa beeku. Maaliif jennaan, litajdiidi nashaaxihi, mirqaana isaa kana haarayoomsuudhaaf jecha yeroo kennuuf barbaachisaa, yeroo taphataniif akka lubbuu sallee hin cinqine. Wayanbagii an yu'zana lahu, hogga inni bakka qaraatirraa dhufe, bakka qur'aanarraa dhufe, tapha hamaan ta'in, fokkataan ta'in taphatu hayyamuuf barbaachisaa. Yastariihu ilayhi min ta'abil maktab, dadhabbii bakka barnoota dadhabe san akka xiqqoo irraanfatee sammuunsa haarayoomtuu ja'a. Ijoollee tapharraa dhoorkuun hizaabarraa akka nama guddatti fudhatanii hujuma qofa barnoota ta'us walitti yoo irra dhaaban, kuni qalbii ijoollee ajjeesaa hojjeta. Qalbumaa waa ajjeesa jedha. Waan akkasittiin ijoolleen kan uumamte. Ijoolleen akka amma nuti ijoollee jechuun nama guddaa jechuu mi bar. Namni gariin ijoollee akka ufitti ilaalaa bar, jaarsa dulloomee ama 70tu mucaa amata 4 akka ufii godhuu fedha bar. Walitti hin deemu bar, wanni kun samii dachii bar. Mimoorii teetana mucaa kana keessa kaa'uuf deemuun kitaaba darree hin danda'u, mucaan akkamii sii baata kana. Taaba hizaabarra taaballee ijoolleen godhanii akka inni jiruu jibbee tooftaa itti si harkaa bahee hatee taphatu hanga dirqamu ni hataa bar, yoo tolaan didde ni hataa bar. Gaafa ufii hatate sana ammoo bakka ufii fedhe dhaqata. Dhiibbaa irra gootee lubbuu asii mana hafuura irra teessee hanga inni taphuma kanaa'u hatee taphatu. Akkas hin godhini, tapha bareedaa. Waan akkasirra godhaa jaa Imaamul Ghazaalii akkana jaa rahimahullah. Taphni ijoolleedhaaf akkuma nama guddaaf hujiiti jaa. Akka ati hujii qabdutti isaan tapha hujiif qaban madaallii eeynee akka taphni barnoota isaanii irratti dhiibbaan finne, barnootaa fi jihaa kanas ol guddifnee, maalummaa ijoollee irratti akka dhiibbaan hin dhufne madaallii eeynee itti fatana. Wa'aati kulla dhii haqqin haqqahu ja'an duuba. Akkas jedhaniin qaamni namaa waxxiflu sahiihul jism, ijoolleen qaama ijoolleen fayyaa qabdu daqiiqaa 5 bakka takka taa'uu hin dandeessu. Amma ijoolleen bar duruu asii asitti kuttee asirraa asitti deebitee ammaa akkasuma deemu jirti bar ijoolleen. Ammaa hoo laaloo kun kakaa kun. Hin dandeessu, akkamii danda'a? Takkaa ciisuu qaba, takkaa deemuu qaba, cinqiidha amma isaaniif ukkaamama wanni kun. Maal namni akka dhagatti tattaa'u hoo, nam dhagaan taane maal namni akka tattaa'u hin danda'u ree? Mucaan si wajjin mazzanu. Hoggu takka as dhufee, hoggu takka asi deebee, waan kana tuqee, kana hiikee, kana banee, akkana daa'imni akkana barbaabaa kiyya. Kana gaa yoo Rabbi si kaasee horte kana ifatuu hin qabdu. Yoon kaan hin horin. An duraanuu si himee jira. Hin horin. Ati horuu hin geenye, hin horin. Amma si galee gana teetifuu gana si guddisani, hin horin, ilmoo ofitti hin horin. Hortaa akkana baadhu ilmoo. Amma si galee. Ijoolleen akkanaa jee. Ijoolleen qaamni ijoolleen yoo amala kana dhabdee akkanuma dambaarroyti ni dhukkubaa beekitu. Takkaa rakkoo dhiibbaa isa keessa jiru ta nuti hin beekne jira, takkaa zaahirumaa uu fayyaan qabu jechuudha. Yoo bakkuma takka bakkuma ganama keessatti itti deebite moo ni dhukkubsataa ta'uu beekuu qabda. Li'aannoo xabi'aan ijoollee akkasii miti. Amma sii galee kana ba'ataa wajji deema. Nuutu tolchaaf ni madaalla, wal madaalsifnee madaallii eeynee guddisa jechuun kanumaa bara waan isa fayyadu waan hin fayyanne irraa guddisa ilmaanii jechuun maanaan isaa kanumaa. Nyaachisuu fi obaasuu qofaame sun guddisa beeyladaa janiin. Nyaata, dhugaatii, uffata, haakima, bakka bulan, horiinis ni qabaa beeka. Hundi horiin ni qaba. Uffatumaa manni ijaarameefi kunoo akkanatti haakimni godhameefi nyaata fi bishaan isaa qophaa'ee horiin dhaabbatee nyaata na kijibsiise. Adaamaa tana xarafatti achi bahe. Yoo ijoolleef hangasuma yaadne guddisa beeyladaa jedhanii sun nyaata, dhugaatii, uffata, fayyaa kun nyaata beeyladaati, guddisa beeyladaati. Kanaami guddisni guddisa ruuhii bar guddisi namaa akkas qabaa beeku, guddina ruuhii ka qaamaa ka sammuu wajji guddifna ijoollee tana. Guddina qaamaa ka amma jennu kana ispoortii xixiqqoo fi nashaata xixiqqaa ijoolleen harkatuu qabdi. Nuti amma ijoolleen teenya karaa kanarraa oguu kubbaa dhiittu karuma kana karuma keenan deemtu kana jaalatteeti rakkatteeti, bakki kubbaaf qophooyte hin jirtu. Hogga karuma kana moggaa tetteessu jaalatteeti rakkatteeti, silaa bakka bashannanaa qabaatu qabdi. Akkasii bar bakka daa'imni kun itti taphatu, itti bashannanu, gandi waan kana hin qabne hin jiru. Dirqama argatuu qaba. Gandi kun taaksii kafala. Bakka taphaa argata. Akkana duniyaan tun guutuun akkana. Akkasii bara waan hin beekun siimaa bara. Akkanuma zimbiloo fakkeessuuf himi. Ayya ganda kee fedhe keessa jiraatu bakka bashannanaa jira, bakka jool itti fiiduu jiraati, namni jaarsatis itti ori'u hunda ganda hundaa qaba. Ijoolleen tun bakka kanatti haa taphatuu qabdu. Ta karaa makiinaa rakkiftu tana laaltaniin abaarinaa, rakkattee akkana taate. Rakkootu karaa makiinaa irra galchee siin jedhe. Odoo bakka argatte as hin dhuftu. Izan ijoolleen tapha kanaa tti fayyadataa qaama sii ijaarra. Qaamas ni guddifnaa bar. Nyaata madaalawaa keenee qaama guddifna. Guddina ruuhii jira. Ka iimaanaa ka reefuu san, yaa gulaam inni ucallimuka kalimaat ihfadillaaha yahfadka, kuni ruuhiidha. Guddinni sammuu barnoota. Keeji irraa kaafnee ilmoo tana yoggaa irra laffaanu san qaama isaatis ni eeyna, aqlii isaa eeyna, barnoota sammuu isaa eeyna, waliin guddifna kana. Ruuhii iimaana isaa eeyna. Talaallii qaraatii Qur'aanaa ta masgiidaa ta ganda keessaa ijoolleen dhabuu hin qabduu beeka. Ijoollee akkanumatti ganama baajaji itti goonee phip jedhaniituma. Bakka barnootaa geessanii achi booda hogga galan abbaa kanaan jenne hanga boru ganama deemutti sun rakkisaadha. Ijoolleen bakka Qur'aana irraa fagaannan ijoollee dhabne akkasi beekan. Ruuhii isaa akkasitti eeganii jaan, jismi qaamas ni eeynaa jaan, ruuhis ni eeynaa. وقد ثبت في علم النفس ور علم النفس سايكولوجي والرجال أن هناك صلة كبيرة بين الجسم والعقل. Qaama fi aqliin walitti hidhaa qabdii jedha. Qaama fayyaa qabu keessa aqliin fayyaa qabdu jirti. Aqliin fayyaa qabdu qaama fayyaa qabu keessa jirti. Akkas jedhaniin. Walitti hidhaa jira. Wanni aqlii miidhu qaamas ni miidha. Wanni qaama miidhummas aqlis ni miidha jedhaniin. Walitti hidhaa qabaa jedhaniin. Walaa yufarriqu jamaa'atahum wahum yal'abuun. Nabi sallallahu alaihi wasallam joollee taphattullee waytatti dhufan joollee san addan baasan, bakka san irraa hin ari'an jedhan. Gizee garii ijoollee taphattu hararra odu deemuutti hin dhufu namni. Tapha isaanii san ijoollee san addan baasan jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akkasuma tapha san kabajaa kennanii fi bira dabran. Wanni sun waan fokkattuu hin ta'in malee. Yahdusu ahyaanaan, gizee garii ijoollee taphatturra dhufna. Namni gariin dhaabbatee ijoollee saniin, "Amaa indakum shughul? Hujii biroo hin qabdanii ijoollee tana malee? Mana galtanii hin qabdanii? Haadha abbaan qabdanii?" Balaa itti buusee ijoollee bira dabra jedhe namni gariin duuba. Bakka galtan dhabdammoo, haadha abbaan qabdammoo, maal maal karaa rakkiftanii asii cinqii nu gootan jee balaa buusee bira dabra. Yoo taphni isaanii sun faan kasitti hin bareenne ta'e, ijoollee balaan itti buute beeku. Ammoo nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam akkasii miti jedhan. Anas bin Maalik dhaggeeffadhaa mee. Khadimtu Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam, guyyaa tokko nabiif tajaajila waan isaan barbaadan godhee, khaadima nabiiti beek. Anas bin Maalik khaadimu Rasuulillahi jedhanii beek sallallahu alaihi wasallam. Maaragiin inni qabu kanaa beek. Khaadima Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Sahaabaa keessaa ulfinni maaragiin inni ittiin beekamu kana. Guyyaa tokko haajaa isaanii qopheessee fi haajaa isaanii fixee, amma nabiilleen sallallahu alaihi wasallam xiqqoo boqannaa fudhatuun oolan, takka rafuu ta'es boqannaa fudhatus, haajaa tiyya waan hin dalagu waan hin fixeef haa boqatanii je'ee ijoollee taphattu bira kute jee bara. Kanumaa ban nabii kan adda baka taphatu kana bara. Rabbumaatu barakaa keessa godhe malee daa'imaa beeka. Xiqqaa haati qabdee fiddee, "Kunoo mucaan kiyya kun haa isin kaaddamuu," jetteeni bara. Akkas jetteeni bara haati garii jabduu beeku. Guyyaa isaan Madiinaa galanii beeku. Mucaa daa'ima qabdee fiddeetuma, "Kunoo mucaan kiyya kun haa isin kaaddamu. Ilma godha fudha," akka jaansan. Guyyaa tokkos harka waatti dhaammattee carraa wahii hogga argatte, "Khuweydimaka yaa Rasuulallaahi," jetteen. Mucaa xiqqishoo isin kaaddamu san hadaraan dagatinaa, du'aayii godhaaf jettee bara. Maa taraka kheyra duniyaa wal aakhiraa, waan duniyaa fi aakhiratti bu'aa qabu takka hin dhiifne naaf kadhate jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Du'aayiin sun naa qeebalamtee irra qabaataa ansaarati, sahaabaadha, khaadima nabiiti sallallahu alaihi wasallam, ilmaan 120 duniyarra ga'e. Ilmummaan isaa oduu duniyarraa hin deemin nama 120 akkasitti biraa gabbayee ijoollee wajji tapha ijoollee laaluu seenee je, ijoollee taphatu. Fajaa'a Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wa sallam, nabiin haajamanii na barbaada achiin na dhufan ergatuu fedhanii. Silaa arra balaan ittiin buute silaa nu taate, mucaan achii dhabame sun arra bar waa balaan itti buute bar naafii sii qoyuma jedha. Bakka inni taphatutti itti dhufan. Fasallama ala sibyaan, ijoollee taphattu saniin "Assalaamu alaikum" jedhaniin nabiin sallallahu alaihi wasallam. Mee qacello laala waan kana, nutilleen bar ijoollee san yoo abaarullee baanne, yoo ari'ullee baanne. Bira dabraatuma turree beeki ijoollee san. Takkaa assalaamu alaikum ijoollee taphattuun jettee deebisaa naan kennini ufuma akkasuma matuma keessatti of laalaa. Assalaamu alaikum abbaa ijoollee tiyya jettee takka hin jettu. Akkamitti jettaa? Atii fi ati nama guddaa, ati nama kabajama, ati nama maal protocol eeggatu, ati nama dhiira, yoom daa'ima kanarra salaammattaa? Hin salaammattu. Gatii itti hin gootu. Katabinaan si himaa kana. Gatii itti goonee hin beeknu. Mooraalii assalaamu alaikum jedhaniin nurra salaammate. Ani immoo keessaa na yaamanii na ergatan je waan barbaadan san. Anas na qabanii na fuudhanii na ergan. Falammaa raja'tu, hoggan ergaa san fixee deeme, ergaa san fidee fi dhufe, nam tokkotti illee hin himin waan kanaa naan jaan jedhu. Daa'ima bar, daa'ima taphatu shuuf laala. Waan amma an si erge kana nam tokkotti hin himin jedhaniin. Yeroon haadha tiyyatti deebi'uu qabu odon deebi'inin turee jedhe. Anas kuree amma nabiin isin ergee ijoollee wajjis taphataa ture, yeroo silaa dur manatti argamuu qabu haadha biratti, Ummi Suleymi jedhaniini, haadha biratti yeroo argamuu qabu san hin argamne. Ni ture. Hoggaan an dhufu haati tiyya, yaa mucaa, maa turte yaa abbaa jette, eessa kutte mucaa? Shuuf, abbaan ilmoo eeguu qaba, gaafatu qaba. Sagantaa itti mana barnootati bahee galu sun yoo lafa kanatti dheeriin dhufe, eessa turte jechuu qaba. Kan wakaraame maaliif turte jechuu qaba. Akkanuma ijoollee haadha irraa baasanii gadhiisuunis sirriidhaami. Itti nama na gaafatu jira beekuu qabdi ijoolleen. Maaliif turte yaa abbaa jennaan, arsalanii rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam fi haajati, dhimma wahii tokkoof nabiin na erganii na ergatanii je. Maali haajaan sunii jetteen. Innahaa sirrunii je, iccitiidha ummaa jeen. Hadaraa iccitii nabii san nam tokkotti hin himin jetteen. Shoofaadha iccitiidha jee bar mucaan kun. Shoof, ati daa'ima jennaan himi nuti. Maaliif si ergan jennaan, iccitiidha, sirriidha jee, iccitiidha. Akkasi hadaraa ilma kiyya iccitii san nam tokkotti hin baasin jetteen. Ijoollee akkana barsiisanii beek, amaanaa qabaatuu jechuudha. Almajaalisu amaanaa jedhanii ni beek. Haasofni wajji haasofnu amaanaadha beek. Namni lama kan wal mari'atu, nam sadii kan wal mari'atu amaanaadha beek. Haasawa san baasuun amaanaa diiguudha beek. Wama namni maqoo wajjichi bahee wajji hasaase'u ala baasaniin himan. Almajaalisu amaana. Teessoo wajji teenyu tun teessoo amaanaati. Amaanaadhaan teenya. Amaanaa bakka kanaa ee. Hadaraa iccitii nabii san hin himin jetteen haati duuba. Haadha jabduu beeki. Akkana irratti tarbiyaa goona. Dhugarratti ijoolleen akka guddattu taasisu. Haati abbaan ilmoo tooyatuun dirqama. Ilmoo toohatuun dirqama. Nabi sallallahu alaihi wasallam haala ijoollee kana ni tiisan, fedhii isaanillee guutuudhaaf tattaaffii taasisan. Fedhii ijoolleellee guutuudhaaf tattaaffii taasisan. Hizaaba irrallee ijoollee hin hulanii beek, ukkaamsanii ijoollummaa ofillee hanga ijoolleen wallaaltullee hin taasisan. Kanaaf ijoollee tana dhufanii irra salaammatanii bira taa'anii, riwaayaan gariin bara akki jettu, Anas ergatanii Nabi sallallahu alaihi wasallam hanga Anas deebi'u caayaa tokko jala achi taa'anii, bakkuma ijoolleen taphattu san ijoollee san laalaa turanii beek. Achi taa'anii salaamtallee barsiisan, adaba salaamaa waanju ijoollee salaamtallee barsiisan. Assalaamu alaikum hoggaa dhufanii ja'an walirratti salaammatan jechuu barsiisuudha ta'e. Salaamtaa waliin ji'uu, salaamtaa heddummeessuu jechuudha. Osoo haalli ijoolletis ijoollummaa ofii ijoolleen hin dhabne, hizaaba irrallee akka hin ukkaamamne. Hizaabarrallee daangaa dabranii akka tapha qofan taane, ijoollee garii taphni injifatee qeensarraa ilaa rifeensaa tapha qofa akkan taane jidduu tana eeggachaa deemna insha Allah. Asumarra dhaabna, yeroolleen bareedduudha. Subhaanaka Allahumma wa bihamdik. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. عملت سوءا وظلمت.